Akkanaa amma agartee araaraa miti, dubbiin araaraa miti. Gama seeraatiin itti deemaniitiin ijoolleen hadha ka harka ijoollee Walloo jirtullee, harka ijoollee Arsii jirtullee, marti isaaniitiyyuu fidameetiin warra community kenname yookaan ammoo warra poolisaati kenname yookaan ammoo warra embassy kennameetiin. Mute godhu, please. Agartee araaraa miti. Buusi obboleesso jalqaba araaramumayyuu durayyuu ijoolleen tunniin ruuhii hin jiranii, nama ruuhii hin jiru. Ijoolleen amma akkasitti ijoollee lamaa kan wal dhungachiisan sanniin, kan muka wanni godhan, akkasuma ijoollee ashawaa nyaachisan kan agartee funuuna kan mucaa tokko xiqqaa daa'ima kan TikTokii gubbaa gaggabee jira, online gubbaa gaggabee jira jedhan. Ijoolleen kunniin marti gama maraaniyyuu fidaniitiin ijoolleen kun argamuu qabdi jalqaba. Achi booda kana ammootiyyuu jaarsonni gadi banii waan kana qabuu qaban isaanillee, not only ummata keenya Arsii qofa amma gammaa ka socho'aa jiru. Gama maanguddootiin illee, gama sheekotaati, ulamootaatiin. Jamaal kiyya, afaan itti qabe, obboleessa kiyya, dhiifama naa godhiiti, wallahi sirra waa beekaaf dubbatutti hin jiru. Bakki anallee amma gochi godhame, wanni raawwate, ummanni Walloo sheekan qabu, aalimni hin jiru, manguddoon hin jirtu, keenna qofa bichatu bahee iyyuu jira. Wallahi tanumarratti ammallee si wanta si gajjabeessuufi malee sirraa dubbii fudhatuufi miti, Jamaal keenya. Sirri ulfaadha, galatooma. Yes. Bayuu qaba. Agartee miidhamaan. Bakkummaa nu dhibdee asiibe, bakki nu dhibdee asiibe. Exactly. Biyya keessallee haa ta'u, biyya alaallee haa ta'u, maanguddoonni ni jiran, hayyoonni isaanii ni sheekonni ni jiran. Kanaafi namni gadi bayeetiin dubbachuu qaba waan kana irratti. Garuu ammootu yoo ruuhiin namaa baate ofiinuu gadi baya, isaanillee ofiinuu gadi bayani. Qaldiin akkasii hin jiru. Namni yoo ruuhii ol baase, gama lamaaniyyuu yoo ruuhiin namaa jidduu kana baate, maanguddoonni gama lamaaniitu wal dhiisuu hin deemani jechuudha. Wanni kun waan agartee fokkataadha, fokkuudha. Fokkuu kana immoo dhaabuudhaa fi namni of ta'eetiin gadi bayee agartee chuu wali jechuu irra wanti kun gama seeraatti dhiyaateetiin wanni kun jidduu lamaan kana dhaabbachuu qaba. Ijoolleen qabde hostage warri godhan kun marti hostage warra ta'e kana mara fidaniitiin gadhiisaniitiin achi boodaan rakkoo jirtu laalanii ummata kana agartee amma akka amma gastii gubba fidaniitiin abbammaan arge dhufeetii sheekotatti caffareetiin isaanitti qooseetiin biraa bu'u odoo hin taane, sirnaan gama maraayyuu sheekota ofii fidanii jaarsonni ummata kana qabuu qaban. Dhasee dhagasonni birii hin jiru. Jaarsonni ummata kana qabuu qabani gama lamaaniin iyyuu. Amma abuyaayyaan faati ijoollee teenna hin qabnaa jedhanii jiran, hin qabnaa, ni qabnaa, teenna narratti dhiisaa jedhaniitiin akkas namni as baheetiin halaaftinnaa fudhatu maa dhabame gama see maa dhabamu? Waay, maali tuffii naganee tuffiidha moo maal jechuudha? Kabiraa ammallee nummaaniyyuu ijoollee maan sikkoo mandootii uummata keenya sheekota keenya maa tuffanna? Waay. Wayita isaan yaaman, warri waa balleesse kana wayita isaan yaaman maa ittiin dhufne? Wayiif yaamanii kabajaaf nama yaamanii Dr. Sheekh Abdurrahiim Faati bari kaleessa akkasitti taa'aa oolan gastii Sheerriyaad irra. Sheerriyaad Faati akkasitti taa'aa oolan. Akkasitti taa'aa oolan. Koottaa isin araarsinaa, dubbii kana finnaa hin jenne. Hin araarsinaa hin jenne, araara kadhataa hin jiran isaan. Isaan wanni jedhani, koottaa rabbii jedhaati ijoollee miskiina qabdan kana gadhiisaati achirraan gama barbaaddan isin martinu jaarsota fidadha, akkasii walitti dhufaati araaramaa jedhanii malee nuti isin araarsaan illee Sheerriyaad Faatilleen maa xiqqaatan isaan? Okay, gama kaanii xiqqaatan, gama kennamaa xiqqaatan. Why? Hiikkaan jaarsa jechuun maal jechuu jalqaba? Namni jalqaba hiikkaa jaarsaa beekuu qaba. Hiikkaa maanguddoo beekuu qaba jalqaba. Hiikkaan maanguddoo maal? Maanguddoo jechuun warra fala buusu. Warra dubbii fixu. Warra gumaa fixu. Maanguddoo jechuun. So maanguddoo kee yoo hin kabajne, atilleen gama maraayyuu gama maanguddoo kee kabajjeetiin yoo hin dhufin, ani I don't know, hin beeku ani wallahi. Gama marayyuu rakkootu jira. Rakkoon kun ammoo iyyuu deemee deemee hadha bakkaan nu ga'e agartan. Hadha ijoolleen namni du'e jedhaa jira. Yoo namni du'e amma akkam ta'a? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kanuma jedhaani kanaafi dubbiin akkas laallamuu qaba. Warra kana warra duubaan dhiibu jira. Wanni duubaan dhiibamtu kun laallamuu qabdi. Dubbiin bakka amma ijoollee Wallootiif ijoollee Arsiitii miti ka jirtu. Agartee ni yaadattan, asiin dura ni yaadattan, gaafa lolli sun ka'ee hin jira eegni obsine hin fixadha. Hin fixadha. Laali, gaafa lolli sun ka'e warra 1,000,000 kafalla hafarsoo ajjeesa, hafarsoo ajjeesa jedhaa ture jira. Ni yaadattaniimi? Ni Amma kafallaan. Fakkeenyaaf qawween dheengadda maal jedhaa ture? Mana wanna loosaniitu seenee $100,000 kanfala ijoollee Wallootii fi Arsii Arusii lafaa fixaa yaa ture qawween. Ana isinii kanfalaa mallaqa yaa ture qawween. $100, 10,000 isinii kanfalaa. Ana isinii ergaa mallaqa jedhaa ture qawween. So kanaafi Sunis waan biraati. Wanta birootu keessa jira. Kanaafi gaafuun saniyyuu nama hafarsoo faa usmiyyee faa nama kanneen ajjeesee fi birrii 1,000,000 kafalla jedhaniitiin haasaa turan mana Mubaarakitti. Namni maqaan isaa Afandii jedhamu faati, namni maqaan isaa Afandii jedhamu, Turumbadoo namni jedhamu faati haasaa turan gaafsan. Dubbiin tun achumarraa kaate. Maal uummanni keenya gadi qabee waan kana yoo qaqqabanii haasayanoo maal sodaa naga nageetti wal sodaatan? Kanuma jedhaa, galatooma, ulfaadhaa. Waan kanallee irraa dubbachuullee hin barbaanne, garuu ammoo wanta deemaa jiru nama dubbisaa. Garri cadhisaniin hin jiru. Kanuma jedhaa, dhiifama wallah. Thank you. Jamaal, galatoomii. Ele jaamsi bakka Namas qoy Gizee takka dubbachuu Alamuddin nama. Kan kanaan jiru. Amma immoo jechuudha kanaa immoo gad deebi'anii sheekotii dheengadda akkasitti akkasirratti baasetiin dubbate sana amma kana mataa gad deebisanii arrabsaa jiranii beektanii. Dubbiin fagoodha bibi. Akka amma isin amma akkasitti asirra jechuudha waa'ee mammaaksa kanaan fixanii fixanillee miti, dubbiin fagoodha. Yoo silaa immoo isinuu hin sodaanne jettan qajeeluma bes murteessuudha. Isinii galee miti. Sanii miti jennaan ammoo jarri ammoo jechuudha jarri ammallee ganaa lola labsaadha. Sii galee. Bakka amma nuti ganaa waa'ee akkana jennee arsoomni akkana akka inni mammaaksa amma walirraa fuunu kana hin jirtu. Ganaa ammoo tunuu sheekotiin isaaniitu akkana akkana jedhanii arrabsa. Humna amma isaan qaban sun nulleen ni qabna. Yoo ammoo tunuu walitti gadi yaa'an jenne miskiin haa dhumatu. Kana bes dubbiin sii galee. Ganaa ammoo tunuu sheekotiin isaanii ammoo tunuu jarri isaanii duubatti irraa hafanii ganaa sheekotiin keenya ammoo gabbaateetiin araarama buufnetti hin jiru wanni kana. Sii galee. Sheekotii tana malee takkaa sheekotii isaanii gabbaatti dubbatu takkaa malee hin dhageenye. Walii galaa miti, sheekotiin keenya akka gabbaate yeroon araarama koottaa, araarama koottaa, araarama jedhan, wanni akkanaa kun hin jiru. Kanallee illee dadhabnellee. Mucaan Abdii jedhamu wanni duutuun takka wanni dhiyoo tana ilma isiit irratti sadaqaa kadhata warri Arsii ijoollee Walloo jechuudha bakka bakka Arsii tana qabaadhaa jechaa jirti. Isin galee miti, wanni amma yoo tunullee ammoo tunuun sabni keenya namaa gatteef hin jirtu. Si galee, miskiin haa dhumatu kalaas. Kana dubbiin wallah bakka mara jechuudha gastii banatanii afaan haasa'uu bichaadhaa miti. Wallah jarri ammoo tunuu akka laafaa kanatti deemallee hin jirtu. Jara ammoo nama guddaa duuban jira ammoo waan taateef akka amma si komandoon amma gabbaateetiin mana kaayyoo seentu mammaaska. Mana kaan seentu mammaaka. Arsoomni arsooma qaba. Wanni akkanaa kun hin jiru. Of keessa haqa. Wallaahi billaahi. Isinilleen garaa jabeeffadha. Isinilleen dhiira waan taateef namni hundi bakka bakka dhiira. Kana dubbiin. Isin galee garaa yaafanii mammaaskan dubbii fixuu hin jirtu. Dhiirti dhiira. Akkuma namni nama dhufeen ofirraa deebisan. Abbaa fixaatu yoo namni lama dandeessu ofirraa deebista. Dadhabaan immoo tumame. Dhiiratti iyyuu dhiirti ammoo tumtee miti ofirraa dhoowwudha. Jarri ammoo tunu bakka amma isin jirtan kan hin jirtu jarri. Kan ammoo tunu beekaa walii gala. Bakka bakka amma ganaa eenyu kiingi amma jettan isa. Ganaa amma kun lola labsanii bakka bakka qabaadhaa. Arsii matanayyuu bakka seen seente seena qabaadhaa jechaa jirti. Isin galee. Ganaa ammoo tunu sheekotiin keenya ammoo bakka bakka gabba'aniitiin waa'ee araarama kan dubbatanii hin jiru. Ganaa ammoo tunu deemtee ammoo Arsii diqqeessine, Wallotti iyyuu Arsii cabsee jedhaniitiin haasawan. Isin galee. Waan akkanaa kana garaa laafuuf keessa haaqa obboleeyyan. Wallaahi wanni akkanaa kun hin jirtu. Garaa laafuun hafee jira. Dhiirti dhiira. Ofirraa deebisuuf akkuma jarri dhufteen ofirraa deebisuudha. Lolli kun ammoo ganaa jechuun mush ijoollee Arabaatiin miti ganaa haga biyyaatti deema. Akka jarri jirtutti. Waliigallee yoo ammoo akkas taate dubbii laafuun hin barbaachisu. Bakka bakka namni dhiirti dhiira waan ta'eef ofirraa deebisuudha. Akka nama dhufe miskiin haa dhumatu. Jarri ammoo kadhatanii dadhabni amma eenyu abuyaayaa amma dheengadda akkasitti dubbatan san jechuudha. Gad deebisanii arrabsan. Sheekotiin qabanii sheen isaanii hundiyyuu gandummaa naannessaa jiran. Wanni akkanaa kun hin jiru obboleeyyan. Wallaahi of keessa haqa. Akkuma namni nama dhufeen ofirraa deebisa. Jara ammoo tunuu jara jechuudha nama guddattu duuban jira. Kana beekadha. Kun shuuriidha qabatama. Jara nama guddaa duuban jira, duuban jira. Akka amma ijoollee miskiin dhumtu kanaa miti. Waliigallee yoo akkas taate miskiinni sidhattu dhumatee haa dhumatu. Mee ilmaan Sikkoo Mandoo akkas nama miitee muka hudduutti kun gabaasa tokko hin jiru bar. Tokko hin jiru bar. Dhugaa Rabbi hin jiru. Jaruma miidha malee. Waliigallee jaruma miidha malee Sikkoo Mandoon dhiisaa, hin tumina, hin tumina. Jarri ammoo laafittaa kan keessatti argattee nama akkasii tumti. Kaan akkasii qabdi. Amma abdiin baanan tokko amma akkasii gabbaayitiin lola.